Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa gahu. Kun barnoota Afaan Oromooti. Dubbifamaan lama walitti aanee gidduu jechaatti maaliif akka galu ni beektuu? Yaada kanaan wal qabatee dhimmoota gurguddaa lama kan waliin ilaallu ta'a. Hanga ammaatti viidiyoo kana argachuu dhabuun hanga miidhamtan xumura irratti ifa isiniif ta'a. Namoonni mana kanaaf haaraa taatan subscribe taasisuun maatii ta'aa. Hiriyoota keessaniif share taasisuun ofii keessanii immoo like gochuun nu deeggaraa. Namoonni sarara keessoon barachuu barbaaddan lakkoofsa iskiriinii irra jiruun gama Imo, WhatsApp fi Telegiraamiitiin nuuf bilbiluu dandeessu. Fageenyi galma keenyarraa nun daangessu. Babal'inni barnootichaa akka armaan gadiitti dhiyaata. Dubbifamaan 2 gidduu jechaatti galuu wajjiniin walqabatee kan yoomiyyuu hin dagatamne sagalee irra butaa fi sagalee jabaatu jiru. Jalqaba irratti egaa kan nuti waliin ilaallu sagalee irra butaa waliin ilaalla. Sagaleen irra butaa kan uumamu yeroo dubbifamaan addaa addaa lama walitti aanee gidduu jechaatti galudha. Isaan kanas mee Afaan Oromoo keessatti irra butaa kana haala kamiin akka tajaajilamnu fakkeenyota kana jalqabbii yookiin seensa godhachuudhaaf jaroota kana ilaallee haa darbinu. Jalqabarra kan jiru egaa caalaan gabaa deemedha. Caalaan gabaa deeme kan jedhu kana keessatti jechi irra butamee jiru hin jiru. Garuu saala jijjiiruutu barbaanneeti caalaa kan jedhu caaltuu, tolashii gara dubaraatti gaafa jijjiiru fakkeenyaaf caaltuun gabaa deeme jennee hin waamnu. Maal jenna? Caaltuun gabaa deemte, tolashiin gabaa deemte jenna jechuudha. Amma egaa jijjiiramni eenyu irratti uumamaa jira? Deeme kan jedhu kuni garamitti jijjiiramaa jira jechuudha? Deemte kan jedhutti jijjiiramaa jira jechuudha. Bakka kanatti egaa sagaleen keenya dirqama irra butamuutti jira jechuudha. Amma deemte gaafannu sagaleen keenya inni jalqabaa deem kan jedhu ta'a jechuudha. Inni itti aanu te ta'a jechuudha. Irra butaa keessatti egaa jechi irra butaa tokko gaafa inni barreeffamee jiru gaafa arginu dubbifamaa kana bakka lamatti addaan qoodna jechuudha. Wal faana gar tokkotti wal faana dubbifamuu hin danda'amu jechuudha. Kanaaf dubbifamaan inni jalqabaa gara birsaga jalqabaatti, inni boodaa immoo gara birsaga boodaatti addaan cita jechuudha. Amma egaa daaraati ka'ee haga maarra jirtu kanatti sagalee tokkicha gooneetu waamna jechuudha. Innis maal jetti? Deem, deem. Maan irra butamaa jirti jechuudha. Eenyu irratti hirkachaa jirti? Dee irratti hirkachaa jirti. Of dandeessee dhaabbachaa hin jirtu. Irra butamnee liqimsineetu waamaa jirra jechuudha. Deem jennee. Sana booda dubbifamaa lammaffaa immoo jabeessineetu kan nuyi waamnu jechuudha. Te, te jennee jechuudha. Amma egaa deemte jenna jechuudha. Utuu egaa amma asitti dubbifamaa lama kana hin fayyadamne ta'ee taanas hin jiru ta'eeti maal ta'a? Deeme jedha jechuudha. Tola ishiin gabaa deeme hin jennu. Yoo immoo asiiti maa kana asii balleessine hoo deete jedha. Deete tola ishiin gabaa deete maal jechuudha? Hiikaa hin qabu jechuudha. Sababa kanaatiif irra butaan baay'ee tokko jechoota Afaan Oromoo barreessuu keessatti qooda shoora olaanaa qaba jechuudha. Maqaawwan adda addaa ta'u, gochoota adda addaa tarreessuuf haa ta'u, isaan kana hunda keessattuu baay'ee nu barbaachisa jechuudha. Jara kana egaa kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Haga xumuraatti nu waliin tura. Tokkoffaa irratti egaa jecha sagalee irra butaa akkuma qabannee jiru kana sagaleen irra butaa akkamitti akka inni uumamu adda baastanii ni beektu. Jechoota asirratti barreeffamanii jiran kana hunda gaafa ilaaltanii dubbifamaa gosa adda addaa lama lamatu gidduu jechaa irratti galanii jiru jechuudha. Dubbifamoonni kun immoo akkamittiin kan isaan waamamanii birsaga adda addaatti qoodamu jechuudha. Dubbifamaan kun lamaan isaanii bakka tokkotti waamamanii jechuudha. Sagalee jalqabaatti dubbifamaan jalqabarra jiru gara sagalee jalqabaatti. Dubbifamaan lammaffaarra jiru immoo gara sagaleetti aanee jiruutti addaan babba'aniitu dubbifamu jechuudha. Amma ishee kana maal jenna? Gam jenna jechuudha. Haga maarra geessu kanatti sagalee tokkichaa jechuudha. Maan irra butamti jechuudha. Eenyu irratti hirkattee? Gaarratti hirkattee. Gam jenna. Sana booda na. Gamna. Gamna. Asii immoo raa fi maatu jira. Raan garanatti qoodama, maan garanatti qoodama jechuudha. Isheen kun gaama maal jetti? Hamma raatti waamna waan ta'eef or, or, ma, orma, orma. Asitti gaafa ceenu raan garanatti qoodama, baan garanatti qoodama jechuudha. Gar, ba, garba, garba. Asiitii kun haga gaatti waamna jechuudha. Dug jennee dhaabbanna. Dug irra butamte. Sana booda da. Dugda, dugda. Asitti kan xumurarra jirtu kun naa fi daatu jiru. Naan gara gaatti akkas jetti, daan immoo gara aatti achi jetti jechuudha. Amma egaa kun gan jennaa jechuudha. Gan naan irra butamaa jirti jechuudha. Gan sana booda da, ganda, ganda jennee dubbisnaa jechuudha. Jechoota warreen kaanis haaluma kanaatiin kan waliin dubbisaa deemnu ta'a jechuudha. Yeroo fudhattanii ofii keessanis itti xiinxaltanii shaakalaa deemuu dandeessu. Jagna, jagna, jilba, jilba, durba, durba, hunda, hunda, farda, farda, tumsa, tumsa, darbe, darbe, harka, harka, gorsa, gorsa, sirba, sirba, hanga, hanga, humna, humna, galma, galma, jirma, jirma, qorsa, qorsa, harka, harka, doqna, doqna, dansa, dansa, marga, marga, arba, arba, balfa, balfa, mirga, mirga, dafqa, dafqa, ilma, ilma, sirna, sirna, kolfa, kolfa, harma, harma, dursa, dursa, arguu, arguu, tiksee, tiksee, garbuu, garbuu, durba, durba, jirbii, jirbii, urgoo, urgoo, hirkoo, hirkoo, gundoo, gundoo, burqaa, burqaa, gumbii, gumbii, bulchaa, bulchaa, cuftuu, cuftuu, gonfaa, gonfaa, korboo, korboo, salphaa, salphaa, birkii, birkii, dilbii, dilbii, gimbii, gimbii, marxoo, marxoo, darbii, darbii, sinqii, sinqii, cunqoo, cunqoo, gamtaa, gamtaa, abdii, abdii, obsaa, obsaa, gurmii, gurmii, marsaa, marsaa, falmii, falmii, mormii, mormii, furdaa, furdaa, warqee, warqee, ergaa, ergaa, mormii, mormii, quncee, quncee, sangaa, sangaa, erbee, erbee, dinqii, dinqii, gurbaa, gurbaa, waarshaa, waarshaa, firdii, firdii, harmee, harmee, simboo, simboo, seensa, seensa, ardii, ardii, cinqii, cinqii, farsoo, farsoo, leenca, leenca, milkii, milkii, jaarsa, jaarsa, qeensa, qeensa, gurshaa, gurshaa, ergaa, ergaa, aarsaa. Aaqsaa, geengoo, geengoo, cuunfaa, cuunfaa, gaangee, gaangee, biiftuu, biiftuu, geergoo, geergoo, tooftaa, tooftaa, leenjii, leenjii, qeenxee, qeenxee, gooftaa, gooftaa, eertuu, eertuu, giiftii, giiftii, beergoo, beergoo, diimtuu, diimtuu, haamtuu, haamtuu. Jechoonni sagalee irra butaagaa kan armaan olii kana fakkaatu. Jarreen kuni akka isin shaakaltanii fi jechoota muraasa Afaan Oromoo keessaa isinii barreeffaman yogguu ta'u, jechoonni baay'een isaanii Afaan Oromoo sagalee irra butaa qaban ni jiru waan ta'eef, gaafa barreessitanii bakka itti sagaleen keessan adda irra butamuu ilaalaa barreessuu danda'uu qabdu jechuudha. Namni tokko "leenjii" kan jedhu barreessi yoo isiniin jedhe, sagaleen keessan eessarratti dhaabbachaa jira? Leen, sana booda jii, leenjii, amma ishee kanaa jechuudha. Leen gaafattu hagasitti barreessitu jechuudha. Jii gaafattu immoo itti fuftanii ishee kana irratti dabaltu. Leenjii. Haala kanaatiin jechoota Afaan Oromoo keessaa irra buta qaban sagalee keessan itti yaaduudhaan barreessaa. Lammaffaa irratti, dubbifamaan lama gidduu jechaatti walitti aanee.